Bultii kurnan kana keessa dhikri Rabbii heddummeessaa. Laa ilaaha illallah walhamdulillah wallaahu akbar jedhaa heddummeessaa jedha rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Zikrii kana ulamaa'ni bakka lamatti qoodan ka bultii Dhulhijjaa kana. Dhikrun mutlaqun wa dhikrun muqayyad. Dhikrii yeroo hunda jedhamu haga bultiin kurnan kun jiru. Kuni gaafa bultiin tun jalqabdu baatiin Dhulhijjaa baatirraa haga ayyaama tashriiqi ila aakhiri ayyaami tashriiq guyyaa ciidarraa guyyaa lammaffaa irratti xumurama. Kuni iddoo magaalaa keessatti illee hin jedhama. Masjida keessatti illee hin jedhama. Maatii kee wajjii wayita jiru, karaa gubbaa wayita deemtu, iddoo daldalaaf hojii keetii bakka jirtutti, hiriyoota keetii wajji bakka jirtutti dhikrii kana heddummeessuu ulamaan islaamaa dubbatanii jiran. Kuni yeroodhaan yookiin iddoo tokko waliin qabatu. Garuu bultii kurnan Dhulhijjaa kanaan wal qabata. Dhikriin lammaffaan dhikru muqayyad kan yeroodhaan wal qabatu jira. Wahuwa ba'da salaati. Salaata boodarra. Sun immoo guyyaa ciidarraa qabee hanga guyyaa ciidaa ayyaama tashriiqii ila aakhiri ayyaami tashriiq dhikrii jedhamudha. Zikrii kana ispiikara gargaraan, televizhiinaan, wantoota gargaraatiin walii sheer godhee namni wal dhageessisuun wantoota akkanaa kana wal affeeruu irratti wal kakaasuu qaba. Ammas bultii kurnan kana keessa wanti nuti fayyadamuu qabnu akka bultiin kurnan kun nu harkaa baanee nu harkaa baatee hin kasaarre keessaa wanti nu godhuu qabnu tokko addu'aa. Du'aa itti jabaachuu qabnu. Du'aa'iin keessattuu du'aa'iin guyyaa Arafaa Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam afdalu du'aa'i irra caaltuun du'aa'ii du'aa'u yoomi Arafaa du'aa'ii guyyaa Arafaati jedhan Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Guyyaa Arafaa kana salafni duraanii wa kaanuu yaddakhiruuna du'aa'ahum du'aa'ii isaanii kadhaa isaanii haajaa isaanii ka waggaa guutuu bultii Dhulhijjaa keessaa guyyaa guddicha guyyaa Arafaa kanaaf ol kaahan jedhan salafni duraanii. Gaafa guyyaan Dhulhijjaa keessaa guyyaan Arafaa gahu Rabbitti boohanii imimmaan gad naqan jedhan. Lidhaalik zikrii Rabbiititti aansee wanni tun jabaachuu qabnu rakkoo hedduu qabna ka addunyaa akiraa nu mudatuu deemu akka Rabbiin irraa nu baraaru. Haajaa hedduu qabna ka Rabbiin akka addunyaa akiratti nu kennu barbaanna. Kanaafuu bultii kurnan kana keessa wanti nu jabeessuu qabnu tokko du'aa'ii ta'uu qaba. Inni xumuraa sagantaa kennarraa dhaamsi waliigalaadha. Bultii kana keessa wanti nu hojjechuu qabnu Rabbii keenya sodaachuu qabna. Rabbii keenya toobachuu qabna. Sa'aatii keenya sakandii fi daqiiqaan bultii kurnan kana keessa jiru marti isaatu warqiidha. Wallaahi warqii caala. Sakandiin isaa ma'asita irraa fagaachuu qabna. Gaayaa dubbii yoo kan khayrii dadhabnu taate akka sharriin dalagne jira keenya. Akiraan nutti kan oofte yookaan bultii kurnan kan ittiin deebinu ta'a. Xumurri bultii kurnan jiruu keenyaa kana ta'uu danda'a. Kanaafuu umrii keenyarraa waan hafe waan hin beekneef Rabbii keenya haa sodaannu. Isatti haa deebinu. Akiraa teenya haa yaadannu. Gaaf tokko duniyaa tanarraa kaanee uffata san uffannee biyyee jala seenuun oolu. Nagaan naaf tura. Du'aa inni hin dagatinaa. Wal haa jaalannu, wal haa kabajnu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Guyyaan kurnan hajjii borirraa seena. Guyyaan kun khayrii addaa qaba. Namni keenya wayita Ramadaanaa qofa khayrii dalaguu fiiga. Kurnan kana jedhan Rasuulli salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi kurnan hajjii ta borirraa seentu tuni. ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. خير نمني دلق تلت نمني دلق تميو تربي برت أكان جالتمتو تاتهن جرت جران قيا كان جالا قيا كرنان هجي كان جالا قيان كوني بوري الراجل قبا خيرين أتي دلقتشون سرا إيقم صوم صومن أفان كيتين ذكري قد قرآن قرأي haadha abbaa kee gammachiisi, miskiina gammachiisi, ufii du'aa'ii godhi, jireenyuma keetiifuu du'aa'ii godhadhu. Walumaa galatti khayriin guyyoota kurnoota kurnan kana keessa dalagan khayrii yeroo kamuu dalagan isitti hin qixxooytudha Rasuulli salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi. Achirratti sahaabaan gaafii dhiyeessaniif Rasuulaan walal jihaadu fi sabiilillah namni jihaada deeme hoo jedhaniin. Jihaada jechuun lubbuu tee tana ati wareeguudha Rabbii jetteetiniin. Rasuulli alamaa walal jihaadu fi sabiilillah namni jihaada deemellee nama guyyaa kana guyyaa kurnan kana keessa khayrii dalagetti hin qixxaahuu jedhanii namni jihaada deeme yoo maal tahe malee illaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi ufiillee jihaada deeme qabeenya ufii guutuu guuree jihaadaan deeme ufiillee jihaada keessatti lubbuun isaa wareegamte qabeenyi isaa guutuun jihaada san keessatti dhumate homa takka addunyaa kanarratti yoo isaan hafin namni akkasii nama guyyoota kurnan kana khayrii dalagetti yoo qixxaahe malee namni jihaada dhaqee lubbuu isaatiin deebi'ee nama kanatti hin qixxaahuu jedhan. Kanaaf guyyoota hagana sadarkaa qabu kana, guyyoota hagana Rasuulli keenya salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi khayrii isaanuu himan kana raftanii hin bulina. Bakka deemtutti, bakka waa hojjettutti, subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallaahu akbar jettanii rabbii keessan zakkaruu hin dagatinaa, qur'aana qara'uu hin dagatinaa, ka rabbi sii laafise soomuu hin dagatinaa isiniin jedha. Diiniin gad dhaabbannaan duniyaan maal abbaasa, nama rabbiif kenne isatu badhaasa. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. Gaafa san ibidda jahannamiin dhufaman, ibidda jahannam fidan. Akkamitti dhufti yaa ummata? Haalli nama rakkisa. Gaafa duniyaa tanarra jiraannu, osoo rakkinni tokko dhufe, abbaan yoo ilmoo qabaate, rakkoo san ilmoo isaa mudatuu caala ufii ufiitii mudachuu barbaada. Ilmoon tiyya waan akkasii rakkoo cinqii mudatuu caala abbaan ilmoo ufiitii mudatuu barbaada. Duniyaa irratti abbaan ilmoo ufiitii mata bita ta'uu barbaada. Ilmoon tiyya rakkachuu caalaan yaa rakkadhuu barbaada. Garuu guyyaa san gaafa ibiddi jahannam akkanatti dhufu, abbumatu ilmoo gurguruu barbaada ibidda jahannamitti. Ilmoo ibiddaa kennee ufii bahuu barbaada jedha Rabbi. Ilmoo ibiddaa kennee. Haadha mana ufii ibiddaa kennee ufii bahuu barbaada. Nama dachii tanarra jiru kulli ibiddaa kennee ufii ufiitii ba'uu barbaada jedhe. Maaltu akkana godha beeytu? Laalaa gubaa takkii guddina ibidda jahannamirraa namni akkana godhata. Kaafamee fuula rabbii dhaabbate, namni osoo xaphii farsoo afaaniin hin tuqin machaa jedhe sababa guddina jahannam. وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Machii zaahira ilmi namaa machaa'u san wanni isaan macheessu farsoo waan dhuyne, azaaba rabbiitu jabaadha, qixaata rabbiitu jabaadha jedhe rabbi. Sababa ibidda jahannamii san namni gaafas machaa'ee bakka jiruuf dhaba jedhe rabbi. Kanaaf yaa ayyuhannaas, yaa ilma namaa, ittaquu rabbakum, rabbii keessan sodaadha. Inna zalzalata saa'ati, gaafni qiyaamaa sochiin guddinni gaafa sanii waan jabaadha, rabbiin sodaadha jedhe rabbi. Jechuun akka waan sodaan rabbi bakka sanitti furmaata taatuuti. Yoo sodaa rabbiin qabaanne, wanni takka nama hin baasu. Guyyaan suni yawma laa tamliku nafsun linafsin shay'a. Anaa fi ati tamsaasa kallattii teennee wallaallu kun gaafas wal baqatuu teemna. Guyyaa san namni marti wal dheeysa. Lubbuu waa takka walii faayidaa hin qabdu, waliin fayyaddu. Walaa yus'alu hamiimun hamiima. Fiixaanis firrinis firan yaadatu, firan gaafatu jedha rabbi. Rasuulatu dubbii tokko dubbate alayhi salaatu wassalaam. Yuhsharu nnaasu, ilmi namaa kun ni kaafama. Haala qullaa jiruun, osoo hin kittaannatin akka dhalatetti jiruun, osoo kophee lukarraa hin qabne kaafamee fuula Rabbii dhaabbatuu deema jedhe Rasuulli keenya. Silaa qullaa jettanii, akka dhalatetti jettanii, kasanuu harkaa ufirra hin keenne. Yaa Rasuulallah, sila nuti walin laallu jettee gaafatte Aa'ishaan. Namni marti qullaa fuula Rabbii dhaabbata. Sila namni marti walin laalu yoo jettee Aa'ishaan gaafattu, al-amru ashaddu yaa Aa'isha jedhe Rasuulli Rabbi. Dubbiin jabduudha. Amriitu jajjaba yaa Aa'isha jedhe Rasuulli keenya. Kanaaf dubbii jabduu gaafa san nu eeggatu, guyyaa amma nuti itti jirru kana akka Rabbi najaa nu baasu, akka ibidda san jalaa Rabbi najaa nu baasu, guyyaan ardha Rabbiin haa kadhannuun dhaamsa kiyya. Bilbilli na harkatti dhaamuu deema, dhiifama. Itti fufaa warri biroo.